Yooyyaa ammallee yooyyee nageenyi badhaadha babaaroo fayyaa daadoo gar jirtanu ilmaan teen ilmaan ayyaata Oromoo ka guutuu addunyaa kee jirtanu akkasuma ilmeen namaa cuftinuu bagda qabdeen sanii jenna 2020 ijoolleen teennalleen tana bir jirtu kun ijoolleen teen ta Oromoo ta Harargee shaasha jechaa akkana mimmiidhaadde babbareedde duraayyuu waaqi mimmiidhaasee uume jechuu Oromiyaa iftuu biiftuu saartuu fatiyaa ayyee. Maqaan leelloo naa baaste iftuudha immoo koorri keenya naa baase misraa jedhama. Misraa ammas rumatti aguma argayu iftuudhaan iftuun na fakkaatti iftiina isiini baga qabdanii isanii jenna 2020 ka bilisummaa ka nagaa ka jaalala ilmaan Oromoo cufayyuu diqqaa guddaa hin waaqi tokko nu tolchinna ammaan dudduub ka nagaa laftii naga malee rabbiin dhiig namaallee jigiinsa nurraa qabinnaanna ammaan tana yuutuubiin tiituniin laallistu toofiqidhaan yuutuubii yaale subscribe naa tolcha isanii jecha ilmaan Oromoo wanni ani isan irraa barbaadu waan qabu cufa isan biraan gahu 2020 irra waan harka qabu waan hedduu akka isan biraan gahu isanitti ni jira. Am sagantaa keenya kan dudduuba 2020 kun ammaan tan dubbii san seene shaamaa keenya 2020 illee akka fakkaata boba'uu jira jenna. Duuba sagantaa teentan keessatti waan hedduu jira waan sagantaa hedduu qabna qaraayin eebbifanna yuutuubiin teen nagaa nageedha ijoolleen nagaa saba Booranaa kan hin beeku yuutuubiin teen nagaa nagee lalistuun nagaa Oromiyaan nagaa saartuun ohaaniftuun nagaa biiftuun nagaa fatuun nagaa ardaan nagaa gumiin nagaa boorani nagaa sabboon nagaa sabbogoon nagaa guji girjaan nagaa kontomaa daarimuun nagaa siikoo bandoon nagaa ituun bannaaf raanqalloon nagaa arargeen balloon nagaa harrayyuun teen nagaa jimmi nagaa iliuun nagaa wallaggaan balloon nagaa ijoolleen teenta tuulamaa nagaa maccaaf tuulamillee waliin nagaa walloo raayyaan nagaa nuun cuftinuu nagaa aboo jimaa keessan kan maddichoo kulleen nagaa arargeen balloon nagaa arargee aboo duruu jedhe arargeen balloon nagaa warri heen ka ormaa ka kuun nogar Taanzaaniyaa ka arargee san itti deebisoo ee jenna arargeen balloon nagaa Boorani keenyallee nagaa warri heen ka keenyallee nagaa Oromoon Afrika cufkee jirtullee nagaa tasaakullee nagaa Oromoon saakuyyeen nagaa Oromoon ormaan nagaa yaayyaan nagaa wobooniin nagaa muunyoon nagaa wardeen nagaa warri kusumaayyoo Soomalii kee jiru Oromoon jirtullee nagaa ilmaan kun cufti nagaa Afrikaan teennayyuu nagaa namni cuftinuu nagaa nagee nagee jechaa nagaalleen eebbifachaa akkanatti ammaa tana sirbi tokko kan muniira isanan feera shaashaa jechaa yuutuubii teennaa subscribe naa tolchaa hin deqinaa. Yurgii qabdi, atiileen jaalala qabdi, samiin baaburgii qabdi, amayyeen jaalala qabdi. Jaalallisii dhugaadha, gaallisaa hin fayyoodha. Samiin baaburgii qabdi, atiileen jaalala qabdi, samiin baaburgii qabdi. Atiileen jaalala qabdi, jaalallisii dhugaadha, haallisii fayyoodha. Kun hojjaalee akkana kaasa hojjaa qicachaa shaasha jechaa. Gashti kome, hiriye ansiyame, kafe gashti kome, hiriye ansiyame, bijirta kodu kotuga, siyame oli kotuga, siyame o, siyame o. Siyame kotu usta, Oromiyaa oro iftuu di awwadaa Oromiyaan ararge baddeessaa irraa biiftuun ciroo irraa iftuun ammoo fatiyaan ammoo ancaarirraa lalistuun ammoo booran guutuu Oromiyaa guutuu fuula cufirraa ofees Afrikaanaa irraa. Taliidhaan jaatan galaana, Gudisi kortu si beeka, taliidhaa yaahu galaana. وجهها سرير شفقلا وجهها شفقلا وجهها شفقلا وما بريدة. Nageenyi badhaadha babaaroo fayyeessaniin jecha kabaja kennaa waggaa 2020 bagna nagaan geettan isaniin jecha diqqaa guddaan ilma namaa ka addunyaa guutuu gubbaa jirtan ka Afrikaa ka Itoophiyaa ka Oromiyaa akka Taalafteenaa Booranaa Dir Sololoo cuftinu bagna qabdan isaniin jecha. Asumaaniyyuu wanni nu isaniin jennu yookaan isanii dhaamannu guyyaa Januwaarii 3 yookaan Januwaarii 3 fi Januwaarii 4 gadaan UNESCO irra akka galmaa'ee ganna sadeessoo diriyaa balloo arda jilaa dhaqaqaqee kabajanii asumaanuu isaniin cuftinu diqqaa guddaan kenna affeeramtanii jirtanii akka diriyaa balloo nu argamtanuu isaniin jenna.